Alaamuttiin kan. Garuu yoon isaa ta'e hin beekne egaa garuu annaa ta'e jira. Muuti irraa kaasi gis takka. Isin lachuu sagaleen teessan hin jirtu. Alaamuttiin. Amma yoo. Aya akkami nagaan viidiyoo nu banta yeroo takka. Hin banee rakkoo hin qabu. Milkaaf nama fakkaatti ayee. Maasha Allah suudira. Ee Alamuddin Wayye wayye. laalladhu gaa. Yaa bareedduu eenyu sin jedhan? Duraan dursee. Ayyaantu naan jedhamu. Ayyaantu ayyaantu ijoollee isaati. Warra kombolchaati. Ijoollee kombolchaati. Jireenya abeessi jirti. Suudiin jiraadha. Suudiirraa. Ani garuu biyya na haaree ammaan dhufe. Biyyaa siif haariyaa. Akkami wallaalta kan siif haaree taate bakka jirtu. Jechuun amma hin barre amma dura bakka. Magaalaa jirtu hin beektu? Suudumaan jira. Somaalee jirti reetti sobaa jirti. Hin jiru Wallahi. Somaalee. Wallahi hin jedhama. Wallahi hin jiru. Taa'e. Wallahi hin fakkaatu. Hayyoo maa rakkoo takka. Suudii irraa garuu namni bakka jiru mantiqaa jiru wallaaloo. Si galee namni tokkollee mantiqaa jiru wallaaloo. Garuu dho'isuu kan ta'eef xiqqoo ulfaata si galee namni mantiqaa bakka jiru wallaalu hin jiru. Si galee. Jechuun Yaraan na dhuftuma haaree gubbaan waan dhufte ta'eef. Yaraan dhuftuma gubbaan dhufte. Yaraan dhuftuma gubbaan dhufte. Gubbaaniin Xayyaaraan dhufte moo miilaan dhufte jechuudha. gubbaaniin dhufeen siin xayyaaraan. Akkasii. Hayyoo waan bareedaa. Singiliidha. Ee Laal amma ammaan tana haadha manaatiin godhachuu barbaada. Si galee haadha manaatiin godhachuu barbaada. Namoota isaan hundatti himeetiin jira. Abdii hundatti himeetiin jira. Amma dura shamarran onnee nama diisee turte ana ammaan tana onnee nama diisee waan hin dhaqqabneef si jammar bultii seennee itti booda jaalalee gallaa rakkoon qabu. Si galee umriin deemee akkana jechaa jira. Garuu yoo naa taate umaa rakka tokko illee hin qabu waan hin jee hunda naa guunnaan fakkeenyaaf waan hin asirraa barbaadu hunda qabaannaan bas jaa. Okay, 18 umriiti. Umriin tee 18? Yaa ayyoo maa rakkoo tokko illee hin qabu. Miti as jala irraa Abdii. mee godhu. Oy maal barbaadda? Maal faa barbaadda silaa? Waan ati waan naan Anamma ni beekta. Dubartii irraa laal dubartii irraa dubartii gartee haadhaa fi amala qabdu. Galee haadhaa fi amala qabdu haadhaa fi abbaa kiyyallee naa kabachu. Ta diin qabdu. Ta social mediaan barin walumaa galatti akka halaas shamarran kanaan barbaada. Barre gaa lama dambarru yoo ati irraa naan hambiste hin beeknu garuu. Social media baruun beektaa walii lamaa beekte. Social media baruun walii lama. Deemasaa asirraa namaa hojii yoo koblitee dhabatte asirraa bakka khalaas dhiira takka jala jenuu feetu asumarraa koblitee dhabachuu malee hin heerumtu dhalaan asirra bartees. Si galee amma asumarraa naan taphattee ta'u booda asirraa baatee ta'u batti. Si galee amma abdii faa biratti faa asin naa taateeti booda achiin na wali dhayinee achumaan badda. Amma asootunis onnee xiyyi booda na taphachuun ooltu faa irraa barreeffama fetes. Si galee. Onneen tee karaarra ta'e si baatee. Laa lukkuutii onneen isaa. Boo onneen tee akka meeta namarraa addaati. Garaan biyya timaantiin wallahi billahi tallahi wallahi shamarree takka yeroo akkana ilaalee bakka khalaas biyya takka lama hojjaasu nama kan wallahi billahi tallahi dafeen bakka irraa qabama si galee keessaafuu haala amalli si yeroo sanitti naa taanaan serious tarama takkatiin jaalala irraa qabama. Amma tun bar waa hunda atiitu godhaa jechuu jirti. Barumaa rakkoon qabu social medias ni dhiisaa jechuutu jirti. Asumaan nama asumaan nama gaarii taanaan social media miti waan feetee ni dhiisa sii jee. Laalama Jala kanaan wadaa jirti siin hin jennu. Jalaatti dhiisi Alaamuttiin bakka jirtu waan lubbuu beekiin. Ana amantamoo ati warra amantii amanti? Takkaa amma dura dandamtee? Tokko. Maal? Iyyarraa nama beekaa. Ijarraa nama Takkaa beekaa. Takkaa heerumtee jechuun hiyyamu dura. Alaamuddiin sii taatee mucaan tun waan Dhaabbatni waliin gaafadhaa. kan keessaa wal gaafatan asirra waliin gaafatan. Sii taatee. Waan asirratti haasa'u. Waan fakkaatuma asirratti haasa'u. Okay, homaa rakkoon qabu. Sii taatee. Keessaa waliigalaa foolootii naa deebise. Naaf isin keessaa waliigala. Wallahi dhugaa rabbi. Yoo booda isin baddaan amma social media irraa iyyuu guyyinoo namu si galee. Yoo atis booda ammaan tana namoonni jaalallaan barbaadu si galee jaalallaan barbaadu bultitti seenu fedha si galee. Eh? Hanqamti akka booda seenuu barbaadde. Torbaan tokko gootu. Indee. Yeroo torbaan tokko booda. Maal isaanti? Alaa bitattee galte, magaalaa bitatte. Akkanuma namni torbaan. Fakkeenyaaf ammaan tana haalaa fi amala amma fakkeenyaaf asuma jidduutti baran kan kanatti waa hundi baraara. Maal barta? Alaa bitattee akkam jechuudha. Hunduu si baruu. Bultii hoggaa fakkeenyaaf bultii kana akkanumatti itti seenanii bara. Wanni kun dhaloota lammaffaatiin. Hayyee, sana akka feeteeti walii galtanii ati onnee ta'e karaa irraa galfadhu, hiika deeme hundi irra ejjatee kuma cabsaa qoy onnee ta'e alaa galfadhu, tasgabbaa'e wajji haasa'i, wal baraa, bultiin torbaan takka dhaabbachuu waan fiigaa hidhatu fiigaatti hiikamti. Wal baraa, suuta tasgabbaa'e, onneen ta'e ganaa cabxee jiituudha, haasii qoortu, abshir, ganaadha, ijoolleedha sana, nama guddatee fuula dhabeellee miti, maalumaaf akkanatti anfariitta? Walii tahaa, walitti haasaa, wal baraa, eegas booda gisee wal dhugaadhaan wal simtan wal fuutan malee gabbaatee kophee fillaaltee magaalaa bitachuutti hin jiru. Akkasii follow walii deebistanii nugee bakka galatooma. Adaraa onnee ta'e karaarraa galfadhu. Karaan si dhaama. Alamuddin warra Wanni amma eessaa? isin akka obboleessaatti na dhaamtu maali inni isin akka fakkeenyaaf abdiinis? Saniin amma sii dhaame nama sana. Amma carraa kana argachuu dhabuun mala, lamada amma carraa kana isin bira dhufee argachuu dhabuu faa mala. Dhage. Amma harkattee mi? Itti haasa'ii, jaalalaan boojii, amansiisi, fuudhi, galfadhu, horaa, bulaa, akkam jettan? Tabiraa. Okay, gaarii. Takka takka si cabsite deemtee hundi si cabsite akkanatti ija shakkiitiin hin ilaalin. Sirra bareedina kun, sirra bareedina akkana daftee si filatte kun. Mucaa irra wal waraananii harkatan harkatte waan harkatteef neemaa sii ba'e. Itti aanee itti as gabbisii shakkii duraanii sanis keessaa baasii, atis nama gaarii ta'ee fi ati akka miidhamaa qofatti hin ilaalin. Anoo isii Amma wanta eeggadhuuf. Wanta kan beektu ana mana jira ammas wallahi dhalaa furdoon fedhan dhalaa kakalloo. Isaan Alamuddin laal. Wayyee naaf isin keessa walii galaa wanta. Yaa nuti gaa boodota irraa siin tolchinu bareedaa keenya deemus tariyaa barbaadde nurraa maa gadi hin buusne, mana irraa gadi hin buusne. Wait. Ayyaan. Tasgabbaay. Tasgabbaay. Tajaajila kana wajjin. Kanaa siin jedhiti. Haaya, bakka taate. Akkaan ol seenessi filannaan ati maa waan biraa fiddaa? Nama furdoon barbaada. Ati amma nama hunda keessaa walii gala naaf jechi. Abdiin Maaliif? waraanama. Dhiisii ofirraa, dhiisii, dhiisii ka barbaadde tokko dhiisi. Dhiisee. Follow isaa kaasi didi dhiisi. Gaarraan sirraa hin Gaafa nuti afaan nu goggogeetiin inni numaa dhalaaf uffatu. Ana fakkeenyaaf isin dhiisame, isin shamarran duraanuu ana aaraan isin qabaatee ati dhiisa. Abdiin qofti naan dhaamu. Abdii. Akka obboleessa guddaatti. Nuti dalagaan qabnu dadhabeen dadhabe an dadhabee. Dalagaa nurraa salphiste. Dalagaa nurraa salphiste. Thank you. Lubbu ammaan tana dhiisii, ammaan tana dhageessee naaf jette, ammaan tana waa hunda walii gallaati amma safaatti jiraate. Asu. Safaatti jiraate keessaa walii gallaa hunda okay, akkam nagaa? Kee rakkoon qabu taate. Wait. Yaa isin amma carraa isin naa kan baay'ee takka naa galee. Asu. Galee. Garagaleetiin jiraan. Adabadhu. Garagaleetiin jiraan. Tajaajila. Garagaltee jiru. Bu'aa. Inshallah boordota taasise nama kan tolchinuuf mustari abba gadin. Onni irra na ejjetan jedhe. Hai. Ammas ba'ee jee mucuma bareedu. Lukkuu taganama sa'a 12tti dhalatte. Dhalaa furdoon fedhu maarree qal'oon ulma jira inni. Maal isin hin jee ture si jidduun? Dhalaa maalii isin hin jee? Efa akka ta'e. Furdoon fedhu waan ammas micoo mormuma ishee kana bareeda caccabaadha qabdii miiree ilaaleetuma furdootti fakkaatti. Dumbulloota. Hai. Coo dumbulloota mahaa. Hai. Dumbulloo bareeda. Alaal godhadhu isin jenneeti. Amma. Hundisi ah jettee mucaa keessaa utaalchistee. Nan haasisee bar. Garaa nama. Wanti naan isaa baxiraanummaatu itti jira. Nan haasisee yaa bara. Kun amma 55 halkan guutuutti bu'aa bula. Inni kun onneen isaa laaftu garuu. Onneen qabu. Maatii waan akkana baatee karaarra teessee namuutti gufachaatuma deema olleen. Onneen isaan jirtu. Miseetti dubbatanis hin dhaga'u, gurrinis onneenis wajjin wal qixa. Guys, tap tap godhaa, miliyoona galchaaree, please. Ammaas kabiraati yaa kiyaan onneen dhaabbatte ni raba. Dhagaa, dhagaa. Laal, wallahi, wallahi ijati yoo agarte la sakkaree dadhabee dadhabee. Egaa deemree qixaaxan. Wayi maa wayi si adde isin baasu deema deemi maali? Ni ana reedda. Ee, kan hin deema deemuudhaan ergee haa yaada kiyya hin fixanne. Maaliif naa haani qabdu dubbistee? Silaa miliyoona na galchan hedduun fedha wallahi, tap tap kan nama 2000 as jiraame. Guys, Anaatti galche. Maali too? Dhagaa. Aboo naan hin lollolin, amma numa sagantuu walitti hafeeme. Manaa kana nan daddarbina akka taa taa. Onneen si qaba. Mustariyaa. Deemsi yaa masammasu. Mustariyaa naan jettu. Mustariyaa jennaan mucaan. Yaa Mustariyaa. Ah, Ijaaj. Nam sadi nu godhu. Khadiiroo kana naa dhagaa. Amma kan MJ na jiru kan argutu jiru. Khadiiroo naa fidaa. Khadiiroo viidiyoo naa fide. Carraa dhumaati haa. Khadiiroo keessummeessineeti adda galla, okay? Okay, isin lamaanuu. Khadiro aywa. Maareedu hin qabne tana isaa guutuu. Gurraachina narratti hunduu dalaguu ture ergu baafa dhiiticha kana boo. Viidiyoo mani Khadiiroo. Dafigaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Mee viidiyoo mani kaa Khadiiroo. Nyaaluun fudha. Viidiyoo yoon hin bane na mul'isu, beektaa, kaameeraa duraa kana dhukkeen itti yaatee jawwaala kiyya. Irraa xara jigaa Khadiiroo maali? Keeysaan seente abdee, keeysaan seente, dhugaa rabbii keeysaan seente, irraan baatu wallaahi na mul'isu. Koo sponsor siyaata warra jiru 1000 maaliin kun? Viidiyoo bane Khadiro. Laa laa, jawwaala lamaan qaba, kaniin sila bahuun manatti hin dhiisee bobbee, dhugaa rabbii. Kuni dhukkee qaba. Mute irra abde mute godhi deebisi. Guys, miliyoona na galchaa, tap tap please. Ammoo. Eegaa onnee miidhamte irra jirtanii. Khadiiroo si miidhamteen beeyti? Dhugaa rabbii sagantaa bareedduu irra jirtanii, maashaallah, anillee yeroo hedduu tanumaaf. Si miidhamteeti takka? Ani miidhuu malee miidhameen beeku.